Jaalalli dhiiraa amma gaafa saalqunnamtii godhutti. Isatu barbaade ishee argata. Ishee arge sanarra cisaa bu'a. Akkuma ta'etti bilbila ishee fudhata. Amma gaafa guyyaa bilbila ishee fudhatutti isheen nama kana tasumayyuu hin beektu. Inni garuu utuu bilbila isheen fudhatiin durayyuu yeroo kumaatama waa'ee ishee hiriyoota isaatti haasa'eera. Akka ishee jaallatu, akka isheef du'u, akka ishee barbaadu. Guyyaa bilbila ishee fudhatee galee bilbilaaf. Jalaa kaastee irra keessatti haasofti. Isa sa'aatii tokkotti bilbileef tarii yoon irra keerraa si jeeqe dhiifama ittiin jedha. Rakkoo hin qabu. Lammata sa'aatii kana hin bilbiliin. Inumaayyuu eenyu ati maaf na barbaaddee ittiin jetti. Guyyaa jalqabaati mitiire har'a miira isaa hin ibsuuf. Har'aaf nagaan buli. Boru bal'inaan haasofna jedhaan. Akka waan dur eebba isaatiin bultuu Waaqayyo siree keerra si wajjin haa bulu. Inni si haa eegu, si haa tiksu. Waaqni jaalalaa sirraa hin fagaatin jedhee ni geggeessa. Akka sa'aatii dheeraa hin haasofne isheetu haala dhoowwate. Boru utuu isheen hirriba irraa hin ka'in bilbila. Hin kaastu. Yeroo argitu naa deebifti jedhee eega. Hin jirtu. Tarii saantima keessaa hin qabdu jedhee paakejjii guutaaf. Isheen sanayyuu hin argine. Nama guutuuf baay'ee jira waan ta'eef eenyu akka guuteef iyyuu adda hin baafattu. Inni kun sammuuttuu hin dhufuuf. Jira mitiiree dubaraaf obboleessi hin guutaaf, abbaan hin guutaaf, durbiin hin guutaaf, dhiironni jaallatanii itti machuu sodaatanis callisanii guutuuf. Eegee eegee gaafa dadhabu deebisee bilbilaaf. Ganama si bilbileen ture hin kaaftu. Tarii yoo saantima dhabde jedhee paakkeejii siif guuteen ture jedhaan. Deebiin hin eegne eenyutu naaf guutu siin jira jetti. Utuma keessaa dhiiguu normaalii godhee haasaa gara biraatti ce'a. Ni bilbila itti haasa'a. Ni bilbila itti haasa'a. Araada qabsiisa. Waan jiruuf hin jirre hundumaa qabaattara. Akka wal arganiif beellama. Guyyaa beellama jalqabaa shittoo riyaasas tokko dibatee, kofoos tokko hatee uffatee, hiriyaasa kan biraarraa kophee ergifatee, liqeeffatee, sa'aatii harkaa bitatee, rifeensa halluu dibatee, miila isaa kan xuroofne sagal kaalsii fuunfatee, kishaafee ijaa riyaasaa tokko jalaa hatee, qarshii kiraa manaa qopheeffate biratti kan biraayyuu liqeeffatee, jira mitiiree waan meeqa ta'e dhaqa. Intalli waan nyaattee quuftutti hin fakkaatu. Maallaqa hamma barbaachisuun ol fuudhee ba'a. Ishee affeerra irraa hafteen immoo raayidiidhaan galii jedhee harkatti kennaaf. Guyyaa jalqabaa san haamilee kee eeguuf jedheen malee kabajuma namaaf qabuuf jedheetani malee hiriyaa dhiiraa qaba jetteenii gargar ba'u. Shamarree hiriyaa dhiiraa qaba jettu immoo dhiirri du'ee barbaada. Isa sana jalaa fudhatee kan isaa godhachuuf gaarri inni hin baane hin jiru. Waan hiriyaa ishee duraanii gochuufii hin dandeenye hunda godhaaf. Dhiira biraarraa fudhachuuf akka waan Eertiraa waraanee galaana diimaa fudhateetti lakkaa'a. Isheenis isa duraa achi achi qabaa isa kanaaf faara kennaa dhufti. Gaafa hiriyaan ishee inni duraa bilbiluuf hin kaaftu. Isa haaraa kanaaf garuu ofiifuu bilbiluufii eegalti. Isa kana wajjin kokobii ilaallachuu eegalti. Diimina inni murachiisu, piizaa bargarii inni cuffachiisu, sa'aatii fi birrii mormaa inni guyyaa dhaloota ishee irratti kenneef kabaja guddaa inni agarsiisu, naamusa isaa ammoo isa inni guyyaa guyyaatti har'attuu siree qabannee haasofna jedheen hin beeknee fi wantoota kana fakkaatan ilaaltee pa kun immoo malaaka rabbiiti jetti. Kun hundi ta'ee turtii ji'a tokkoo booda mana isaatti akka ishee arguu barbaadutti hima. Utuu keessa ishee shakkuu malaaka rabbii kana gaddisiisu irra jettee dhaqxe. Minxaafii mana isaatii arraba isaatiin erga qulqulleessee booda boqobbaa ishee eega. Siree isaa yeroo kaan utaalee irraa ka'u sana har'a yeroo afur irra deddeebi'ee hafee babbareecheera. Dungoo sadii ibsee, keekii hojjechiisee, wayinii bitee qopheesseera. Gochaan isaa gaaf sana nama hubatee ilaaleef dhiira shamara tokko simachuuf jiru utuu hin taane dubartii amantii isheetti cimtuu Gabreelii waggaa kabajuuf jirtu fakkaata. Garaa isheetti hiriyaa ishee kaleessaa yaadattee guggugaa kaboota akkamii faanan ture garuu an ofiin jetti. Homaa akka inni kenneef hin beekne kan inni kenneef iyyuu jalaa dhokata. Gurbaa sanaaf kofa koo banuurra utuun isa kanaaf laagaa koyyuu afaan koyyuu dabalee baneef maal qabu jetti. Nyaanni nyaatamee wayiniin dhugamaa jira. Ni beektu jedhee yaada. Shamarri wayinii dhugde jechuun akka waan morma ishee jala namni wayii dhungateetti miirri itti dhaga'amu eegala. Morma isaa jala seentee ija isheetiin ija isaa keessa ol ilaalaa nammiitu mitiiree garuu jetti. Mucaa durbaa xinnoo abbaa isheetiin abbaa koo har'a keekii naa bittee galta mitiiree jettuun fakkaatti. Waaqaa lafatti kakatee dhugaadha sin miidhu. Maal utuun haadhaaf obboleettii qabuu moo? Ittiin jedha. Dhiirri haadha isaatti kakannaan ofiin jetti. Utaaltee morma isaatti mormiti. Jabeessee ofitti ishee qabee haammata. Rifeensa ishee walakkaa quba harkaa isaatiin oliif gadi oofa. Morma ishee jala dhungata. Miirichi jira. Wayiniin jira. Isheenis itti of kenniteetti. Hidhii ishee keessa akka nama dheebuu guyyaa lamaa qabuutti xuuxxatee gogsa. Siree irratti jorgaa wal godhu. Suuta suuta quboota harka isaa wantoota ishee irra oofuu eegala. Miirri ishee to'annaan ala ta'uuf jira. Hin beekin afaan ishee bantee morma ishee bitaa fi mirgatti kuffistee sagalee hafuuraan makaan uff jechuu eegalti. Gurdii gabaabaa isheen uffattee jirtu sanaan ol seenee harka isaa sarbaa ishee gubbaa oliif gad oofa. Hafuurri ishee kan duraarra dachaa dabalaa deema. Suuta jedhee paantii ishee irraa baasee darbata. Iddootti darbate iyyuu hin beeku. Yoona bishaan silaa harkatti dhiqatan keessa buusee ragaa. Kiis godha. Akka nama aayiskiriimii arraabutti arraba isaa harkiftee arraabdi. Harka ishee gadi buusee geessee cancaloo isaa qabachiisa. Sibiila boorrachii reefu abidda keessaa ba'e fakkaata. Hin jabaatu, ni ho'a. Maalumaaf akkas na gootaa utuma jettuunii akkuma qabattetti hafti. Qofa ishee gargar saaqee qaama ishee sila sukkuummiin jiise sanatti sibiila isaa erga. Waan biyya lafaarra jiranitti hin fakkaatu. Waan jannata keessaa sagada ulfinarra keessaa jiran mandara bareedaa urgaa abaabootiin faayame keessa waan burraaqan se'u. Turtii daqiiqaa 5 booda qaamni isaa duraa sibiila boorrachi irra jabaatu sun paastaa danfa lixe ta'a. Intalli duraan malaakittii rabbii ishee dubaraatti fakkaattu sun seexana bariitti fakkaatti. Malaakota rabbii keessa saalaan shamarran kan ta'an akka jiran hin beeku yoo ta'e iyyuu inni maleekatti ishee fakkeessee ture. Dugdatti naanneffatee achi garagalee ciisa. Intalli sila faanni miila ishee jalatti urgaa'u amma fooliin afaan isheeyyuu waan xiraa'utti fakkaata. Wanti nama ajaa'ibu gaasitti. Isheen reefu tapha eegaluuf qaamu ifataa jirti. Inni garuu tapha xumuree dafqa isaa dhiqataa jira. Isa uumamni isa daangessee dhiise maal isheen hin quufneen kun yoona dhiira baay'ee beekti kanaaf ofiin jedha. Akkuma akkasaatti marsaa sadi xumuratanii yeroo jedhan sa'aatiinis deemuusaa argu. Ka'i dhiqadhu sin geggeessa ittiin jedha. Isa inni jedheen dhiiftee si bira otoon buleeyyuu natti tola jetti. Seeqa sobaa tokkoon anas natti tola ture garuu maatiin keessa lolu. Ka'i saree koo ittiin jedha. Uffatanii dhiqataniiru. Isa dur affeeree iyyuu raayidii naan geggeessu har'a taaksii qabachiisee taarifa gargaaraa konkolaataatti kennee kaffaleera tole jedheenii nagaatti dhaamee gargar ba'u. Jaalalli saalqunnamtiin duraa kan dhiiraati. Inni yaadanne ishu isheetu bilbilaaf mana geessellee naan hin jettu jettiin. Hiriyoota isaatiin al tokko callisaa jedheenitu wuu dhiifama maaloo waan ta'etti biizii ta'een soorii isheedhaan jedha. Isheen immoo bakka waan barbaaddu argatte hoo na yaadattaalee jettiin. Isheen qoosaa jirti. Inni garuu jechuma ishee isa kana garaatti qabata. Hiriyoonni inni al tokko callisaa jedheen sun eenyufa akka ta'an beektu? Hiriyoota shamarran wajjin ciisan hundumaa walitti himan, hiriyoota suura qullaa shamara wajjin ciisanii walitti agarsiisan, hiriyoota viidiyoo yeroo saalqunnamtii godhanii wal daawwachiisan, hiriyoota yeroo suuraa fi viidiyoo argan malee intalittii wajjin ciisuusaa hin amanne, utuu isheedhaa bilbilee nagaan galteettaallee hin jedhiin isaaniif bilbilee oolmaa isaatti agarsiisaa ture. Amma aduun dhiitee bariite. Hin bilbilleef. Inni isheeyyuu yaadanne. Addis gabii tokko hafuura kutaa jira. Isheen inni kaleessa wajjin ciise, isheen inni kabajaa fi naamusa isheen argitee hin beeknetti agarsiise, isheen isaaf jettee hiriyaa dhiiraa ishee cufte sun eegdee gaafa dadhabdu bilbiltiif. Hiriyoota isaatti agarsiisaa kun intalli maana caqacaqti dhiira argitee hin beektuyi jedha. Hiriyoota isaa wal ga'anitti kolfu. Hiriyoonni isaas jalaa qabaniitu bareechitee taphachiiftee laata jedhanii wal jalaa qabanii kolfu. Inni immoo bineensa gowwaa boolla tokkotti sagal waraanu jedheenii kolfa sooressaa kolfu. Hiriyoota kana kolfa sooressaa fi kofa sooressaa malee kofoo isaanii keessa birriin sooressaa hin jiru. Garuu immoo falfala intala sooressaa fi haadha manaa sooressaa ittiin taphachiisan wayii bobaa jalaa hin qaban. Ni bilbilti jalaan kaasu. Yoo barbaade immoo jalaa kaaseetu ati dhiira baay'ee wajjin ciisuu kee adda baafadheen jira. Kanarra sin barbaadu jedhaan. Kan inni irraa fudhate dhiira ta'uusaa utuu beekuu, dhiira sana wajjin ciisuu ishee utuu beekuu gaafa duraa rakkoo hin qabu jedhee itti gale sana kaleessa dhiirota biraa wajjin ciisuun kee rakkoo qaba jedheenii bilbila irratti cufa. Boossee carraa ishee abaarti. Falli hin jiru. Boossee boossee gaafa dadhabdu, eegdee eegdee gaafa dadhabdu, umurii ishee deemaa jiru gaafa ilaaltu, utuma kana booda dhiira biran ga'u, dhiirri bineensa, dhiirri nama jettu maatiin ishee manaatii intala komaa inni homtuu hin jiruyi jedhanii ishee dhiphisanii fi hiriyoota ishee heerumanii maaf na heerumtu ati gaafa baaf taa'e kanarra maaf tokkotti dhagaan jedhan jalaa dheessuuf hiriyaa ishee duraa kaleessa dhiiftetti bilbilti. Haadha manaa isaatu jalaa kaase. Eenyuti jettiin. Inni immoo bilbila harkaa kutee mucaasaa qonxooxee sagalee daa'imaa boossuu dhageessise. Fuudhee dhalcheerayyuu. Intalli kun kana booda isa dur filattee dhiira wajjin ciiftu amma garuu dhiiruma argattetti heerumuu yookaan kan fuudhee baase yookaan immoo kan umuriin deeme yoo carraa tolte immoo dhiira akkuma hiriyaa dhiiraa ishee kaleessa shamarri wayii gattee deemte madaa qabu duukaa madaa walii koorsuu filannoo goote ofitti fudhatti. Jaalalli saalqunnamtiin booda kan shamarraniiti. Jaalalli dhiiraa amma saalqunnamtii godhanitti, jaalalli shamaraa garuu erga saalqunnamtii godhanii booda eegala. Dhiirri yoo ati saalqunnamtii wajjin hin goone nan jaalattu miti siin jedha. Ati immoo jaalala kee ibsuudhaaf jettee saalqunnamtii wajjin goota. Guyyaa gaafa saalqunnamtii gootan booda garuu inni hin jiru, jaalalli isaas hin jiru. Argitee inni ishee saalqunnamtii hin goone isheen nan du'a malee sitti hin kennu jettu adamsaa jiraata. Yoo hanga dhumaatti didde ishee fuudha. Mata jabeettii kana wajjin ciisuuf jedheeyyuu guyyaa gaa'ela isaatii gabaabsa. Dafee fuudhuuf murteessa. Waan namatti tolu garuu erga gaafa gaa'elatti seeneetii saalqunnamtiin jabeessituu jaalalaa akka hin taane barata. Saalqunnamtii hir'isaa deema. Jaalalaa fi kabajaan inni mana isaatiif qabu garuu dabalaa deema. Waan jaalattanii hordoftaniif galatooma. Giddoo baayogiraafiidha. Waan irraa hubattan yaada keessan nuuf barreessaa.